jilli hojjetoota biiroo daandii fi loojistikii oromiyaa injinar heelen taamiruun durfamu damee suphaa godina shawaa kaabaatti daawwannaa hojii gaggeessee jira. Hooggantuun biiroo daandii fi loojistikii oromiyaa injinar heelen taamiru bara bajataa 2016 daandiin kiiloomeetira 11,000 ol ta'u galii hirmaannaa uummataa bajata mootummaa fi fandii federaalarraa argame birri biiliyoona 7.3 ol ta'uun suphuuf karoorfamee hojiitti galamuu ibsuun bara kana xiyyeeffannaan addaa suphaa daandiif kennamee kan hojjetamu ta'uu isaa simaniiru. Maashinii guguddaa binneerraa bara 2015 gara gireedara 12 binneerraa daamtiraakootas binneerraa xiyyeeffannoo guddaa kan itti kennine hojjennu suphaadhaaf ta'a jechuudha. Maaliif daandiin baay'ee mootummaan hojjeteera. Daandiiwwan kana garuu suphamuun isaanii dirqama waan ta'eef tajaajila itti fufiinsaan kennu qabu waan ta'eef suphaa irratti xiyyeeffannoo guddaadhaan hojjechaa jirra. Bara 2016 akkasuma jechuudha. Daandiiwwan qabnu baay'inaan qulqullinaan akkasumas immoo ariitiidhaan hojjennee uummataaf akka tajaajilu gochuun karoora keenyadha jechuudha. Karoora bara 2016 milkeessuuf maashinoota hojii kanaaf barbaachisan galchuun buufataaleen jiran qophii taasisuu isaanii itti aanaan hoogganaa biiroo fi itti gaafatamaan bulchiinsa qabeenya daandii oromiyaa injinar Taammannaa Taaddasaa ibsaniiru. Qaamolee mootummaa adda addaa wajjiniin ta'uudhaan milkoofnee jirra bara 2015. 2016 garuu caalaatti eessii waan adda addaa rakkoo qabanillee akka rakkoo hin qabaannetti goone waan diizaayin goonee jirruu fi maashinoota bara kanammoo bitanne waan gadi dabarsinee jirruuf bara dhufu dur roobni nutti hin qaqqabin dursinee ji'a caamsaa keessa finnee hojiilee biraan irraa eegamu manni nu gaafatutti ceena jennee yaanna. Hooggantuun biirichaa injinar Heelen hawaasni hirmaannaa ijaarsaa fi suphaa daandii irratti qabu cimsee akka itti fufu dhaamaniiru. Manni keenya sigaa kan irratti baay'ee nu gargaaree daandiiwwan kana suphuu qabna waan ta'eef achirratti hirmaannaan uummataa baay'ee guddaadha. Carraama kanaan ergaa kiyyas dabarsuu nan barbaada jechuudha. Daandiiwwan kana suphuuf ga'een uummataa baay'ee guddaadha waan ta'eef nu bira dhaabbadha akkuma duraanii jechuudha. Kana jechuun barbaada. Biirichi bara 2015 guutuu Oromiyaatti daandii kiiloomeetira 12,000 ol ta'u suphuun isaas himameera.